Yoo doonii keessaa lolatte malee qaamni sii agartee lolatu kaati. Inshaallah. Dhuga. Amnatti hin beeytu. Sanumaa amma dhalaan ta'e dhalaan argee gurdis ni uffatti. Ugguu gurdii uffatte. Gurdii tana tankaarfaa itti isiin itti tankaarfatu gurdii fi ishiin dhiqa tokko bitu. Nu adda dhaggeeffadhaa jara keenya. Huccuu gizee shiita uffatte akkaataa itti deemtu qabdaa. Kofoo hogguu uffatte. Nuti kofoo takkaan uffanne hin beeynu. Gurdii hogguu uffanne gurdii istaayillisii akka itti deeman addaa. Huccuu deemsaatu formiti. Taa'umsi isiitu adda. Taa'ee gisee qofa uffatteef gisee gurdii uffatte. Gisee ishee uffattee. Takka laal, takka bukuural sucuudii, takka bukuural cuudii, takka bukuural jism faransiyaa. Dhaggeeffadhu habiibti. Anaa jaarsi irra jira kana jechuun. Girgiraan teenyaa adda adda walitti hin laaqamtu dhuga. Adda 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 adda. Mana keenya kana nuti sa'aa 24 yoo akkana ol seente fooleen biraas hin dhooytu, foolee urgaa malee qaama keenya irraa jirtu. Ittiin si qaba gaa lubbuuti, ittiin si qaba, dhaggeeffadhu. Amma hoo dhalaa biyya biroo dheete girgiraan takkuma gaa. Akkam goota gaa tana? Girgiraan takkuma, girgiraa takkittii san. Girgiruma takkittii tana libaanjaa keessee uut keessee shiishaa irratti aarsan ammas. Bakka biroo Na dheete. duraa fixxee maaliin dubbadha? Duba na duraa fixxee maaliin dubbadha amma girgiraa sana? Laal, girgiraan kutaa biyya biraa mee dhalaa biyya biraa ol baasiiti. Bukuurri maalii, maskatii maalii jii, mee isaantu nama bukuura maskati lalbeet, maskata lalshaar, maskata lalshaar, maskata lalal naas haa adda sii baasanii mee kootu fiti yoo nu taate malee si galtee ma jara keenya duba nuti nu arkachuu jechuun jaarsi keenya nuti inshaallaa kutaa bakka biraatii miti osoo samii fuuneeyu jaarsi dhalaa Harargee bira guyyaa 2 mana bule deemee dhalaa biraa bira guyyaa saata kan taa'u bara habiibti hay hin taa'u bara maal taateeti. Wallahi gurgud warri dhalaa Harargeen fuudhin guutuun qeenseef ciniinuu jira bar nuti dhalaan teenya bara. Nama tokkotu kalee kan nama tokko kalee gamana irraa maal jaa ganduma TikTok kana keessaa waan jaanni beekta. Gurrumaan na dhagee. Nuti dubartiin teenna warra jiru beekte ana balu hin jenne ganda sintuu dhiifama naa godha Oromoo nama tokko akkana janji. Ganama dhiiraa wajji baatee jette dalaydee galtee maal feetan, maal nyaattan, abbaa abalu hin nyaattanii, hin dhuydanii, raftanii nyaata feetu jennaa jette, dhaggeeffadhu sitti hima. An tana dura jecha kana jeemu hin jenne. Tana dura jecha kana hin jenne. Hayyee dalaga bakka tanatti naa ibsi amma namni sun akkana jee beeyte nama san irra namni sun gatii teenyaa miti harka 150 irra jiraa beeytee maqaa dha'uun fedhu siin galtee nu madaalu naaf siin madaalan siin galtee kanaafuu maqaa nama sanii odooyne wanni hin gaccabu naaf fakkaate siin galtee. Kanaafuu ati ammoo uummata karaa naa dubbatta, dhalaan argee dalaga irratti akkami, mana keessatti akkami, hojii ala irratti akkami, bakka kanatti naa baase. Tole marabbaa. Hin nyaattanii, hin dhuytanii, hin raftanii, hin kaatanii suni an amma duraan himee jira. Amma dura himee jira. Sagaleen isa waraabamtee olii gadi hin deemuu turte. Oromoo kutaa 11 hunda raaseetiin tanallee dubbadhee jira. Nyaanni namni harkan dhiqanne sii godhe osoo asitti sii duubaa oolee nyaata sitti hin godhu. Dhaggeeffadhu. Namni nyaata waliin rifeensa banaa dhalaan hogguu alawaadaa seente rifeensa banaa ol daddaabdee harkaan fuuf jettee funyaan sii tuttuqaa, hudduu isii quba tokkoon fooqaa, harka gogoshaa keessa kaattee batiin bobaa fi harma ibsukkuumaa nyaata qooshaa hogguu si qooshtee hin nyaattanii hin dhuydanii jechaa yoo ooltees namni waa beeku har'aan nyaatu. Taakka jii. Na jagas. Taakka jii. Oromoon hogguu waa jettu ijaan bifatee ilaalii nyaata narraa nyaadhu jechuun dubbiin. Kuullee ilaaleetiin waan isin goote nyaadhaan. Eegalteema? Fakkeenya Muniiraa Maammatuni yoo akkana gizee laalte, qaamni isii kun, harki isii nadiifa, kotteen miila isii nadiifa, miilli isii kun nadiifa, fuulli isii kun nadiifa. Hogguu waa gootu sa'aa 24 dhalaa ni ilaala. Dhalaa mataa banaa alawaadaa seennaam nyaata siin nyaadduan. Alawaadaa mataa banaa fallaqii seennaam wallaahi hin nyaadduan. Dhalaa takkaa shaashii matarra osoo hin kaa'anne, asiin mataa tokko akka jaartii jaarsi cafaqaa buleetti mataa addatti footaa hidhattee alawaadaa keessaa waa dhuubdee dhuubdee hin nyaattu, hin duuytu maal. Nyaadda nyaadda mee xurii nyaadda, dhukkubat nyaadda. Akkanatti hin deema. Waa takkaan Muniira. Amma dhalaan biyya biroo gidaaratti hirkattee rafti. Dhaggeeffadhu. Dhalaan teenya xabiyaa dhalaa baadhee Rabbiin lama dana kalaqee, wallaahi hattuu dhalaa hargee ta'ee kalaqamuu fadhan moomina dhalaa biyya biroo ta'ee kalaqamurra. Wallaahi, wallaahi. Maaliif Ani jecha ni osoon beektaa? Maaliif akkas ni beektaa? Dhalaa hargee ta'uu irraa jaaladhu. Jaalala beekti. Jaalala tana, subhaanallah. Ay, jaarsa sii tana bara akka bara filima fakkaatti, bar filima fakkaatti bar. Wallaahi gisi jaalala maxxantu laal, jaarsa tana faa bittin faa bittin faa bittin mana sii kana faa faa faa. Ba narraa gattaa'i kaa, eesh achi sokki kaa, eesh jettiin dhalaan Harargee. Yaami maal ta'e? Janna ana weena kan gaju takkatti. Ana weena اليوم ana ween موجود. Isa goosisnaa bannuti. Taarifa. Arabi. Wallaahi dhuga, wallaahi dhuga, maashaallah. Mee bakka biroo barcaa laale laal, mee amma barcaa laali gaa kutaa maqaan doononnemi, mee bakka biroo barcaa bakka biroo.